Yooyyaa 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 kabajamtoota koo ilmaan aayyaa ergaa gabaabduun isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Haga dhumaatti akka isin na dhaggeeffattaniif kabajaan isin affeera. Galgala tokko abbaa manaatu ergaan isa qaqqabe. Ergaa sanas haadha manaasaatti hime. Bor maatiin koo gara mana keenyaa dhufu ittiin jedhe. Isheenis hedduu rifattee maaliif dhufu? Meeqa ta'anii dhufu? Jettee gaafatteen. Meeqa ta'anii akka dhufanis, maaliif akka dhufanis natti hin himne, dhufuu isaanii malee ittiin jedhe. Maal haa ta'uudhaaf natti himteree? Jennaan akka qoqophoofnuuf jedheeni wanta keessummaa ittiin keessummeessinu mana keessaa hin qabnu yoo ta'e haa bibbinnuuti haa qopheessinu jedheen dursee sitti himee ittiin jedhe. Maal isaan wanti qopheessinu wanti tokko iyyuu hin jiru. Karoora keenyaan alatti nama dhufeef maal gochuu dandeenya? Haa dhufani waama manni horeen waa mana keessa jiruun isaan keessummeessinaa ittiin jette. Maaltu jira mana keessa jedhee gaafannaan bishaanis yoo ta'e bishaan itti laannee geggeessina jetteen haati manaan sagalee dheekkamsoodhaan. Innis hedduu rifatee erga jetteehoo jedhee lachanuu gara hirriba isaanii deeman. Ganama hirriba yeroo ka'u bakkuma ciistee hin kaane ciree eegee gara hojii isaatti qajeele. Akkuma rafteetti too jirtuu balballi mana isheetii rurrukutame. Kaatee yeroo balbala jalaa bantu haadha ishee, abbaa ishee, namoota biraa dabalatanii balbala mana ishee irra dhaabatanii turan. Hedduu rifatte. Nagaa isaan gaafatte. Haatis kokkolfaa maali mucaa koo namni gaa'ila qabu, namni abbaa manaa qabu yoona rafaa? jedhanii itti qoosaa gara manaa ol seenan. Isheenis rifattee nooraa jettee erga ol seensistee booda daftee goorduubatti dabaltee abbaa manaatti bilbila bilbilte. Abbaa manaan akkas jetteen maaliif maatiin koo akka dhufan maaliif natti hin himnee ittiin jette. Innis suuta jedhee tasgabbaa'ee bar galgala sitti himeeraa ittiin jedheen. Isheenis maatii kootu naan jette malee maatii kee naan hin jenneen bar jennaan innis maatiin kee maatii koo miti moo maatii kee akka maatii kootti waan allaaluufan maatii koo jedhee ittiin jedhe. Achumaan naatee maalan godharee nama amma kana akkamiin maal godheen isaan geggeessa mana keessa homtuun jiruun bar ittiin jette. Waama mana keessa jiruun geggeessi manni isaaniif haaraa miti mitiiree ittiin jedhe. Isheenis irra deebitee nyaata bishaataas yoo ta'e atattamatti bittee akka dhuftuufin sitti bilbilee ittiin jette. Innis lakki hin danda'u hojiitu natti baay'atee jira hojiirran jira amma dhiisee dhufuu hin danda'u bishaanis yoo ta'e itti kenni keessummaa geggeessi kaa ittiin jedhe. Ammas yaada tasgabbaadhaan isheenis hedduu taartee bilbila ishee cufattee gara golaatti ol deebite. Jarana ofittummaani kaansarii gaa'ilaadha. Ofittummaan gaa'ila keenya summeessa. Gaa'ilaaf qofa miti. Ofittummaan koominitii summeessa. Ofittummaan biyya diiga. Ofittummaan hiriyaa diiga. Ofittummaa keessaa haa baanu. Dubartii seenaa kana keessa jirtu akkuma argine wanta facaaste itoo ooleen bulin hammatte. Nuunis akkasuma wanta har'a facaasne boor haammanna. Namni boqqolloo facaase xaafii haammatu. Namni gaarummaa facaase gaarummaa haammata. Namni hammeenya facaase immoo akkasuma hammeenya haammata. Kana keessaa ba'uuf wanti guddaan kan nuun gochuu qabnu Waaqayyoon sodaachuudhaan jiraachuudha. Ofittummaa keessaa haa baanu. Ofittummaan eessaan iyyuu nuun ga'u waan ta'eef. Ofittummaan nu duiga waan ta'eef. Ofittummaan jiruuf jireenya keenya summeessa waan ta'eef. Keessumaa gaa'ilaaf baay'ee summii guddaadha, kaansarii guddaadha waan ta'eef ilaalcha ofittummaa, yaada ofittummaa keessaa haa baanuun ergaa koo har'aadha. Kanan kana isiniif dabarse kanan dubbise irraadha. Sooshaal miidiyaa wanta gaariif qofa haa fayyadamnu. Gaarummaaf gaarummaadhaan jireenya keenya haa jiraannu ofittummaa keessaa haa baanu kun ergaa koo har'aadha. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa horaa deebanaa dagaagaa. Guyyaa gaarii.